Sababaa Kaalidoon hidhaa jiruufu naafi Nasruun girrigirri mana keessaa waliin jira. Mashaakila waliin jira. Ma akkam? Mee Haalli mashaakilli hidhaa kun jira? maalii jee na Yaa. gaafadhu. Ani Ahmad gallakkisii lubbuu mucaa sanii naa baasii Kaalidee. Kaalideen du'arra jira. Sababa Ahmadiin Kaalideen lubbuu ta'e lammaffaan galaafannu. Ee amata 8 dura Ahmad wanni inni si godhe. Irraanfadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan nagayaa fayyaadhaa jirtanii? Warreen biyya keessaa kan biyya alaa hundi keessan Oromooti ishee qaqqaalii fayya qabdanii kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqeffataa. Isin jaalan deebinee dhufne arraas. Egaa maal qabatanii dhuftan jechuun keessan hin oolamu. Deebi'ee guyyaa lammaffaati. Haadha mana Nasruu biratti hin argama arraas. Egaa maaliin deebite jechuun keessan hin oolamu. Osoon haasawaa kiyyatti hin seenneen dura mee salaamtaa isiniin haa jettu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya fayyaa qabdanii jirra jirtu isin jecha ilmaan Oromoo guutuun keessan nagaa qabdanii nutis fayyaa qabna alhamdulillah kunoo ammallee dachee wajjin argamnaa dacheen kunoo dhufee nu wajjin jira. Maaliif kana sagaleen si duute irra? Jaarsa yaadde? Ee aboon hin yaade. Jaarsaa yaade akka ajaa'ibatti Hangam yaade. takka sirraa maqanii? Jaarsi wayi arra narbi naa maqanii eega mashaakila Ahmadii wali fannifame takkaa jaarsi kiyya manatti hin galle. Summaa wadiyyoomsa kaanne. Adiyyoomsa itti hostaa meetii tatanaan mana hin gaafatin. Wallah. Mata tanaan hin gaafatin takkaa mashaakiluma keessaa hin baane ani jaarsuma kiyyaa fi anuu ija ija lamaa walii taanee jira tana. Ayyee rabbiin jaarsitti haa deebisu. Ee abu rabbi nagaan naa deebisu mashaakila kana keessaa baasee. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya mashaakila taariiba irraa ka'e taariiba jedhaniin gaa'ii wal fannisuu Oromoo irraa ka'eetu haadha mana isaallee hadiyyoomsee ilmaan isaallee hadiyyoomsee ilmaan illee kan bakka itti dhiifattu hin qabne dalagaa deemtee ijoollee tana jiraachisaa jirti. Sababa Abdulqawwii itti ta'ee jechuudha jaarsi intala sanii mujrimtittii sanii. Egaa dhufee mee har'aas wanni inni qabadhee dhufee Ani amma irra inni si dhufee ifiifis akka Khaalid qaban san jarri akka Khaalid qabanii na tumanii na cafaquu barbaadan. Magaalaa keessa nama na bitanii na barbaadaa jiran. Anillee garee jaaradheetiin barbaadaa jira. Dubbiin tun asitti hin dhaabbattu. Namni ijaa wal godhaa jira. Amma bara mootummaa mootummaadhaan garagara baatanii jirtanii. Ani amma Nasruun ilmaan qabaa omi. Ani waan na jalaa ciqjuus hin qabu. Ee wallaahi. Inuutu gurbaa Nasruu akkas godhe san eega biyyumma ooftaa maarreedha jedhanii lolaan naman beekneen karaa irratti halkanii guyyaa na haddadanii na barbaadan ta'e takka faraqaan tiyyaa Nasruun si biratti haa deebi'u. Anaa bakka sana Anaatu bakka san bu'ee jaarsa intala tanaa ka isiin nama bittee magaalaa tana keessa ooftu kan Isa azzabaa. isi azzaba yoo kiyya duraa bee kanaafin dhufee na agarsiisuu qabda quba qabda jaartii isaati ati Aywa. ilmaan qabdaaf nan shakkin na shakkuu jirta akka feete taate jaarsa kee bakka jiru quban qabdu quba qabaachuun mana oollee Aywa. nageessuu qabda anaa biratti hafa. Takka innummaanuu galee hafuuraa haa fudhatu. Ani warra dallaalaa isa qofa osoo hin taane nama biraa irrattis bobba'uun fadhu. Inumaa garaan na gubatee jira jechuudha. Garaan akkam isin gubanne? Akkuma garaan nama hin gubannee Na agarsiistu malee arras maa hin Nuti takkaa gosummaan hin deemne, biyyummaan hin deemne, shanyummaan hin deemne, eega isaan biyyummaan ijaanii lafaa kaannu Oromoon biyyummaan beeynu. Nuti tokko oodhaan waliin jiraatu jirra. Naam. Wasakummaa kana hunda warruma taariba dalagee qabaa beekanu jaarsa. Laal jaarsaaf jaartii eega bultii afurtam gahee labbii laga tokko roolee waraabee jira Naam. nama tokko godhe jira. Eh. Tamaam. Saniifuu karuma jaarsisi jiru san jirti isiinis. Eh, Inni silaa ammaan tanaa waan takka waan dila nasruudha naatu akkana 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 goote jehuun kan takka amanuuf ittiin jiru beekanu laa amma amma tun dubbiin iccitiidhaan as gubbatti illee nasruun bakka kana jira jee waan hin sii himu hin qabu beekan. Ana moo? Eh. Ana jetti na dhoosita? Laa Sin dhoysa dhugaa dubbachuudhaaf anna kana dhugaadha ati jaartii isaatii haadha ilmaan isaatii bakka Nasruun jiru ni beektaa naa himi jechu jirtaami. Ani bakka Nasruun jiru Nasruun amma durallee dhaamsa naa kaabee jiru abbaan kiyya yoo dhufee bakka Nasruun kiyya jiru na garsiisi jee dubbatinni na keessa jira. Ani imma tanarraa Nasruun achi jira jee waan inni mullee dubbadhullee hin qabu duraan dursee Nasruu bilbileetiin Nasruu wajjiin haasawee dachee akkasii san booda walitti daba walitti deebina malee an akkanumatti lafaa ka'ee Sitti hin himu antana waan irraa sitti Duuba himu akkas qabu. taatu duuba akkas taatu ani sababa isaattiin ibidda keessa jiree jira na barbaadaa jirani Aywa. anis aarri guddaan hin baafachuu fedhu gurbuma inni qabe kana ittiin baafachuu fedhu Ayya. Yoo ati na shakkite osoo okay waliin irra dawwallaa as baasi bilbila. Bilbilli Nasruun ka biraa ka qabu hin qabu. Bilbilli kan reefu itti bilbiltee si bu'uu dide sani Nasruudhaatti. San malees bilbilli biraa Ati maaliin qunnamte? Sanumaan naa bilbila. Hayi si qunnameetuma cufaa. La Allahu alam san beekuu hin danda'an. Laakiin sanumaan naa bilbila sanumaan na wajji haasawa reefuu nu atis itti bilbiltee bilbilli hidhaan isin jettu hin jiru ree. Bilbilli isaa kanaa buuteetiin bar sababni inni itti as dhufuu si bira dhufuu danda'uuf Aywa. yoo inni kanaa buutee anaatu isaa wajjin haasee bakka inni jirus gaafatee dhufaami. Bilbilli isaa hin buuha mataa garte sanii. Egaa isin waan na shakkituuf hin beeku ani anis Nasru wajjin gurbaa kana aara jala sanii irraa kafaluun qabaadha. Kana na fidee gurbaa kaanis gadhiisutu jiran gama gama bahaniiti waltumu jiran seene egaa seenu qaamuma guutuun seenaa tajettuun qabaa isin na shakku jirtanii isinillee harkaadha waan na shakkuu miti ani Nasru wajjin wal dhufee wal arkuun qaba. Aboo shakkoo san ta'in dachee keenya. Wallaahi wabillaahi Nasruuni shakkii kee osoo natti sooban tan ta'in seenan qaama tokko waan takka barra akka itti nasi sarraan fagaanne Oromoon Ittuma ittuma salaatan salaatan jaan. Eega takka maqaa itti fuute walumaan fixattanii beekadhu karaa Nasruu gartuu. Dhugaa. Duraanuma guddummaa isa dhufanii miti ittichi baateetuma walumaan shahida san taatee walumaan akka Nasruu bichaa tiratti hundu haqa ilmaan Oromoo guutuu radduutaati. Dhugaa. Dhugaa dubbachuuf haqa ilmaan Oromoo guutuu baasuu yaatan. Kan Nasruu bichaa baasuu yaanu. Naam. Akkasuma laakiin immoo warri ammaan tana Khaalideen waan takkan ta'uu ni baafnaa ni baasa anaa baasa Khaalid anuma tana dhalaa agartu turan. Ammoo isiin Khaalidee akkas gootu san najaa lubbuu jaarsa siidhaan laaltee hin jirtu lubbuu jaarsiitiifis yaaddee hin jirtu Nasruun kaameraa irraa maleetis ol baasuttis hin Eeba jiru. jaarsiitii yaaddee hin jirtu. Yaaddee hin jirtu jaarsa siidaa halkanii guyyaadha kana qaxaaqatu jira haa tumu tumicha. Akka fedhattu wallaahi akkana funyaan isaatillee qabee lafatti haa rigu. Amma ishee lubbummaa isaa harkatti hin bahin yaada qaba malee haajjii asuma fedhallee haa tumu. Amma ganda tokko jira naaf isin. Anis irraa inni qabee jira. Dhiira ijoollee bittee magaalaa keessa deemu jirtu. Anillee akkasuma. Dhiirti dhiira dhiirti wayii dhiira isa lubbuu tan wayii iskoortaa godhatanii keessa keessa kaatanii deemanii namuutu. Kanaaf Lubbuun namaa takka ol baati isin mana gadi dubbachuun baatu. isin tun dhala. Ani. Isin dubbachuu anis eega gurbaa kana gadhiisuu diddeetti nanayte anis jaarsisii irraa haaree akka bala. Shahidiin ta'a. Itti baata akka manan haareetti itti baata itti bahuudhaaf jaarsisiisan itti baata itti baata ammoo isiin isiin mataa isiitu mushu Ahmad bichaa osoo hin ta'in lubbuu isiit irraa waa kaatu ma duraan dursee lubbuun isii sanuu bahuu hin teessu na harka callisuu teessa amma isuma sanuu Yaaboo. dhiisuufillee hin taa'anis. Yaaboo ammaan tana duwwaa nan deebisini. Niin deema. Wallaahi. Laal anaa fi ati qoftiitu bakka inta kana jiraa ji'iituma na amanii rabbi amanii. Yaa amiin. Na agarsiis viidiyoo sirraa si viidiyoo si waraabnu viidiyoo irraa gabbu'eetumaan lafumatti gandii gonda kanaa jettee Nasruu mana na agarsiisteetu mana irraa deebite. Anta Viidiyoo nama waraabnu. siin garsiisa waan jiru. Yoo viidiyoo waraabne dhugaa ni shakkita. Dhugaadha. Walaa viidiyoo tabi walaa lafa akkamii duraan dursee Nasruun bilbileetiin dhufuun marii qabdu hin ajooytu jette Oromoon. Isaan mareedeetiin jaarsa kiyyaanis illaanuu marii san booda sitti hin deebi'e malee akkanuma fuudhee itti sin Ati kana ati kana shakkituuf akkanaaf isaan wal lolu jiru. Viidiyoo gubbatti argaa jirtu. Harkutti hin jiru. Akka ati numaatu takka manguddummaa sitti himatanii sitti illee dhufanii sillee tumuuf harkaa illee si dhufan qubaan qaba takka illee san ta'e immoo marii dhufu marii qabdu. Inninis baru waa Isuma arguu sanii dura qabu. mari'adha. Bari inninis waa arguu qabu. Isattiin bilbila isaa wajjin haasaweetiin san booda itti gaggeessa malee abadan kallattiin akkanumatti waan hin jiru qabu wallaahi dachee keenya. Amma har'as duwwumaa si biraa deema. Sadachee keenya makiinaa si fidanii dhufta haala haala wasaala na bira diyyoo. Sa'aatii nuu komii si qabaa bar. Akka Nasruutti amma fakkeenyaaf Nasruun ilmaan isaa keessa hin jiru guyyaa takka haala mana isaatii fi ilmaan isaa saniin laalattee akka biyyummaa olii qabdanii dhuftee naa ullaalle. Arraan tana isa na gaafachuu dhufte malee. Yaa'ii irraan jiraa bara kisilaaluun dhaqqabaa yaa'ii irraan jiraa eegatu wanni kun dhuftee fi mana na dhufan anis manatti hin barbaadu jira wal barbaadaa jirra gama lamaan taane kanaafin dhufe anis aaratti hin jira akkamittiin aara kana baharraan jira. Abbuma haqaati irraa ana hayni kun ni qalata malee hin citu. Dhuga. Ani dhugaa dubbachuudhaaf Nasruu arraan tana yoonii fi kaniin akkana lafaa ka'ee lafaa ka'ee waan kana si garsiisu ta'e bultiin tiyyaas na diigamti. Nasruu namuu ni beekani. Yoon kaniin dogoggora irra jiraadhu taate hordoftoota kiyya isinillee dhugaa natti himaadha. Muraa murteessaadha. Ani jaarsaan nama bulcha malee dur jirtii dhalaan nama hin bulchine. Ni beektaa akkas ta'u. Dhugaa wanni ati Arraan tana jettees. yoonii fi kaniin kara kanaan deemee si wal garsiisu taate anillee bultii tiyyaan nama daara ilmaan dila kanaati mashaaqila hin danda'u. Nasruun waan takka takka dubbate hin ijeera naan Maa na deebi'u fidde jee si hoj naa duula lafa. Yoo naan wal dhabe ati tayyib siin garsaal muhiim bakka san siin garsaal ati lubbuu bultii tiitaana wabii ni baata. Bultii ta'e bar yooniifin ani akka diigamtu fadhe yoon dhugaadha ani gurbaa kana shirarra yaaduuf deemu. Waa anis aaraan ba'uuf deemu. Waan gooma inni hojjetuun isarra itti qabaaf malee akka inni ba'u gurbaan akka ba'u naatu feene. Ati gumaatu gurbaan achirraa baasetti akkana shakkina jechuudha. Lakki sanii miti. Ani sababa Khaalidoon hidhaa jiruufu naaf Nasruun girgirri mana keessaa waliin jira. Mashaakila waliin jira. Akkam? Mee mashaakilli kun maalii jee na gaafadhu. Ani Ahmad gallakkisii lubbuu mucaa sanii naa baasii Khaalidee. Khaalideen du'arra jira. Sababa Ahmadiin Khaalideen lubbuu ta'e lammaffaan galaafannu. Amata 8 dura Ahmad wanni inni si godhe. Irraanfadhu bira kuti. Khaalid atis gurbaa kana gallakkisii. Ati Khaalideen haa bahu jennaaniini. Ati dhiiga kiyyarra ciiftaa dhiiga kiyya awwaalu jirta. Atummaan dhiiga kiyya atuutu diina kiyya naan jeet mashaakila waliin jira mana kanarraa deengadda. Dhagaye amma dubbiin nasruudhaa yoo na taates yoo na taates nama amata diidamoo hojjetee hinje nama na gurgurate ka dallaalaa inni gama isaatiin na ajjeese wanni inni hin dhiisu nasruu wajjin itti dabalamee wanni ta'u haa ta'u Lubbuun namaa du'a bira kutti. Du'a bira kuttu. Haa du'u gurbaan haa du'u yoo fadhe. Du'a bira kuttu laakiin wallaahi dachee keenya nama duraas osumaan Nasruu fi Khaalidee waan karaa dhaabbaddaa gurbaa kana nurraa dhiisa. Osumaan je'uni Khaalideen nuun akka eetu ati numaata addaatiyu ati jaarsuma kee kanaa wallaanu dhiiga jaarsa keetii kan akkami sina tolchine jee akka waan ana dooddii dhabee takkatti waan kana anumaa maallaqaa ergee anumaa horii sanillee magaalaa keessee gurguree ergee fi roorroo isaa sanis anumaa quba qaba. San hunda irraanfadheetiin bira kutaa jeeni na daddaban daddabnee jechuudha. Na ka'anii namuu kara karaa na ka'ee walaa Khaalid qabe walaa Nasruu qabe. Namuutu na facaafatee ilaa ammaan tana naaf Nasruu mana mana keessa fayyaa nutti hin qabnu. Mee tanarraa Ati gurbaa akkam godhi attamee ati ati silaa ati silaa gurbaa jaarsa kana godhe kana baa akka ba'u feeta. An silaa akka bee Khaalideen sannaa boo akkuma mashaakilli kun nurraa cufamuun fedha. Bar mashaakilli ma dhaabbachuuf hin deemu. Dhaabbachuu hin deemu. Ee ka dhaabbachuu hin deemu. Dhaabbachuu hin deemu bara ammaa anuu jedhe Anis seeni itti bara. dabalame. Atis itti dabalamtee mi? Ee. Anillee Khaalid akkas ta'uu sana ijji asirratti harkutti hin jira. Sooshaal miidiyaa gubbatti harku jira. Jina harkuu hin dandeessu. Isii san mana agarsiifateen isii san wajjin waliin baallama qabatu. Balaan samii buute dachiin hanqanne jira. Kan irra. Raga amma siif hin hima. Ana immoo inni guddoon takka ammaas Khaalidummaan kunu Nasru wajjin nyaatee osoo du'u jiraatee hicitii himuu hin qabu. Akkan akkitti Oromoon wal xoqqoomtee ittuma if barre itti diina wal nyaachisaa turan. Aywa. Amma icitiinis baate Aywa. silaa dubbiin tun dhaabbachuu hin teessu. Asit dhaabuu hin teenyu. Namuu lafaa olii kaane. Aywa. Kanaafuu Khaalid haa ba'uuyi haa taa'u kunis Fadhu haa du'u. Sanis haa du'u. Kunis haa du'u. Ayya kunis haa du'u. Biyya namaa keessa hin jiraame. Duuti Oromoo duraan barte. Itti dhiisi. Saduuba biyya namaa keessa jiraatan mashaakilli kun awri dhaabbachuu hin deemu. Ahmad kunis nama qaba. Farhaan warri amma si barbaadu kun dhabamu kabiraatu duubaan dhufa akkam taata. Nama walirra babbaana ka fadhe haa dhufu an farhaan dhiisuu hin ta'u. Farhaaniif deemtaa Ee dhiisuu hin ta'u an farhaan. Akkas taanaan gaa namni wal idaachaa deemu deema mashaakilli cituufis hin deemu kan isaayis bahu hin taanu hidhanneetu magaa qottoo qabannee dhaabbachuu kan nu dhufee nu dubbate matuma raakuchiisu akkas yoo ta'an Ati akka bahu feetaa bari numaatu akka bahu nama jaarsa kee akkas godhee akka bahu feetaa bari. An silaa mashaakila kanan hin fedhe ilmaan guddifadha yaaqi aannan nagaan jiraachuudhaan fedha mashaakila kana ila umri ni lammiin sodaadde ilmoo na jala hatan biraan kute nasruu katafame Lubbuu isaatiin fuudhame. Kana hunda keessa kutatin gadalootaan ilmaan Oromoo kun guutuun akkuma qaba warri qilleensa kana gubbaa jiru. Amma uummatattis hordoftootattis dubbii guddannee jira. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dubbii isinii guddannee jirra. Hanga viidiyoo biraa qabannee isinii dhufnu wal qabnee harkaa wal qabnaa naaf isinis walii galaa deemutti hin jiru. An abbaa mana siitii wajjin wal harkuu fadha. Egaa asumarratti isinirraa dhaaba. Hanga viidiyoo biraa qabannee isinii dhufnu nagaya ta'anuuf jira.